Akka biyyatti hojiiwwan hedduun xiyyeeffannoon hojjetamaa kan jiran yoo ta'u kanneen keessaas dhimmi fayyaa xiyyeeffannoo guddaa kan argatedha. Rakkoolee gama fayyaan mudatan furuuf ministeerri fayyaa dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa waliin ta'uun tajaajila fayyaa qulqullina qabu babal'isuuf hojjetaa jira. Guyyaan yaalamtoota nageenyi isaanii eegame sadarkaa addunyaatti yeroo torbaffaaf mata duree tajaajila fayyaa nageenyi isaa eegame daa'imman hundaaf jedhuun kabajameera. Saganticha irrattis pireezidaantiin Itoophiyaa duraanii Dr. Mulaatu Tashooma dabalatee aangoonni mootummaa irratti argamaniiru. Hojii gaggeessaa olaanaan hospitaala Landmark Profeesar Kabbada Olii haasaa baniinsaa taasisaniin sadarkaa addunyaatti sababa tajaajila fayyaa nageenyi isaa hin eegamneen namoonni hedduun lubbuun kan darban yoo ta'u hubannoo uumuun filannoo jalqabaates jedhan. በዓለም ዙሪያ በየዓመቱ 3 ሚሊዮን ሰዎች Addunyaa irratti waggaa waggaan sababa tajaajila fayyaa qulqullinaa hin qabnee fi dogoggora uumamuun namoonni miliyoona 3 ta'an lubbuu isaanii dhabu. Har'as kan hojjetaa jirruu fi kan hojjechuu qabnu hojii hubannoo uumuu fi ogeessota fayyaa biratti hojii dadammaqinaa uumuuti. Pireezidaantiin Federeeshinii Kunuunsa Fayyaa Itoophiyaa damee dhaabbilee dhuunfaa Dr. Marqos Fallaqa gama isaaniitiin hospitaalonni fi dhaabbileen fayyaa dhuunfaa ulaagaa isaanirraa eegamu guuttatanii akka hojjetan taasisuuf hojjetamaa jira jedhan. እንደ ኢትዮጵያ ጤና ክብካቤ ፌዴሬሽን akka federeeshinii kunuunsa fayyaa Itoophiyaatti hospitaalotaa fi dhaabbilee fayyaa dhuunfaa hunda adda baafachuun ulaagaa isaanirraa eegamu guuttachuu isaanirratti hordoffii taasisuun hojiitti akka seenan kan taasisaa jirru jijjiiramas fidaa jirra. Tajaajilli fayyaa nageenyi isaa eegame babal'isuun agarsiiftuu biyya guddattee waan ta'eef hojii guddina biyyaatiif hunduu hirmaachuu qaba kan jedhan immoo biiroo fayyaa magaalaa Finfinneerraa saganticha irratti kan hirmaatan obbo Malkaamuu Xirunaati. የህሙማን ደህንነት ጥራት ያለው የሕክምና አገልግሎት መሰረት ነው። tajaajilli fayyaa nageenyi isaa eegame yaalamtootaaf kennamu hundee tajaajila fayyaa qulqullina qabuuti. Kaayyoon isaa inni guddaan rakkoolee dogoggora yaalaatiin dhufan hambisuu fi yaalamtoota yaalii barbaadan hundaaf amanamummaa fi itti gaafatamummaan tajaajiluu of keessaa kan qabatudha. Tajaajila fayyaa qulqullina qabu sadarkaa biyyaatti babal'isuuf ministeerri fayyaa dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa waliin ta'uun hojjechaa jiraachuu kan dubbatan ammoo ministeera deetaa ministeera fayyaa Aadde Saharallaa Abdullahiiti. ለሀገራችን በተለይ የጤና ክብካቤና ተደራሽነትና ጥራትን ለማስፋት akka biyyaatti kunuunsa fayyaa yaalamtootaaf taasisuuf tajaajila fayyaa nagaan isaa eegame yaalamtoota hundaaf kennuun aadaa akka ta'uuf ministeerri fayyaa dhaabbilee garaagaraa waliin ta'uun hojii gurguddoo hojjeteera. Kanaanis bu'aa gurguddoonis galmaaniiru.